keenyaa fi kan barattoota ilmaan ijoollee ustaaza keenyaati. Kanaaf gaa inshaallah ustaaza keenya arraaniif dura hin dadhabsiifnu, guyyaa biraattis nu waliin jirani. Mee nashiidaa gaa bareedduu ustaazni keenya xaalibul haqii kan jedhu ustaaza keenyaan gadi gaggeessan dhaggeeffannee walitti deebina. Ustaaza keenya kana wajjin turtii gaarii. Hayyee, inshaallah gaa. Obsimee ustaaza Nasqoo, ilaahiin nu baasa rakkoo. Inni kan waa hundaa rakkoo, lammiitee beelaa waan rakkoo. Lammiin tee si harkaa yaaddee, deemuu kee namurraa gaddee. Nuufis roobee galaaneysee, himimmaan keenna laaleysee. Nu rabbiif isin jaalanne, onnee keessa sin kaayyanne. Onnee teen namaaf banaadha, jaalaltii tantee ganaadha. Himimmaan kee yoom dagannaa, amma amma san yaadannaa. Way osoo biqiltuu taate, onnee keessa sin dhaabbannaa. Anas keenya si dhaammannaa, fuulduraaf gombisi yaamnaa. Anas keenya si dhaammannaa, wallaahi nu sin jaalannaa. Ustaadii nu nadcuu laka, wallaahi ruuxii fidaaka. Ustaadii nu nadcuu laka, wallaahi ruuxii fidaaka. Akkanaan jagaa obboleeyyan kiyya. Akbar. Maasha Allah, tabaarakallah. Irra nu deebi'i jechaa jiran. Irra nu deebi'i. Irra nu deebi'i. Tole, hayyee, inshaallah. Jechaa jiran. Hayyee. Obsibee ustaaza Nasqoo, ilaahiin nu baasa rakkoo. Inni ka'uu waa hundaa rakkoo, lammiitee beelaa waan rakkoo. Lammiin tee si harkaa yaaddee, deemuu kee namurraa gaddee. Nuufis roobee galaaneysee, himimmaan keenna laaleysee. Nu rabbiif isin jaalanne, onnee keessa sin kaayyanne. Onnee teen namaaf banaadha, jaalaltii tantee ganaadha. Himimmaan kee yoom dagannaa, amma amma san yaadannaa. Way osoo biqiltuu taate, onnee keessa sin dhaabbannaa. Anas keenya si dhaammannaa, fuulduraaf gombisi yaamnaa. Anas keenya si dhaammannaa, wallaahi nu sin jaalannaa. Ustaazii nu nadcuu laka, wallaahi ruuxii fidaaka. Ustaazii nu nadcuu laka, wallaahi ruuxii fidaaka. Ustaazanas hedduu isin jaalannaa, akkasumas barsiisota keenya. Ustaazan keenya qaqqaalii asirra jiran marti keessanuu bakka isinii qabna, isin jaalannaa. Ustaazanas keenya wallaahi hedduu isin jaalannaa, rabbi isin nuuf haa tiisuu isiniin jennaa, gama kiyyaan isinit dheereessee, afuwan. Assalaamu alaikum warahmatullahi. Maasha Allah, maasha Allah, rabbiin tokkichi isin haa jaalatu. Wallaahi dhuguma rabbiitti sagaleen tummayyuu na yaadachiifti gaafa hawaasni keenya caamsaan itti jabeessee hongeen miidhamanii dheenee ilaallu, hawaasa itti rahmataa nama laaluu dandeessuu miti, rakkoo hamtuu keessa turani. Akkasii wajjin waan nuti geessineef dhiisanii jaalala nuu qaban irraa girjanii hanga poolisiin nu jalaa dhorkitu nu jala hori'uu turani. Bakka biraatis dheenee ilaallee, achis gaafa dheen waan ajaa'ibaa agarre. Hawaasa keenya san sagalee obboleessa keenyaa tan akkumaan arkee dhageen hangaan guyyaa san uummata san arkee boo'e caalaa na boochiftee turte. Hundaafuu rabbiin isin haa jaalatu. Walumaanuu rabbiin warra umurii dheeratee bal'oo fi gammachuu hawaasa ifee ergu nu haa taasisu. Isin warra as jala jirtan hundanulleen hedduu guddifnee isin jaalanna. Akka isin nu jaalattanis ni beeyna. Warra gaaddisa arshii wajjin taa'u rabbi nu haa taasisu. Warra osoo walitti garan galle addunyaa irratti gammachuu fi jaalalaan jiraatee achi gaaddisa arshii wajjin qubatu hunda keenyaa rabbi nu haa taasifatu. Firqaa jibbansaan deemtu, firqaa arrabaa fi hamaa fi hamtuun deemtu irraa illee rabbi isin haa baraaru. Jabaadhaa, wal qabadhaa, jabaadhaa, wal jaaladhaa, diin keessan waa hunda jaalaa jaaladhaa. Rabbii keessaniif jecha walii hidhadhaa, wal qabadhaa, wajjin naa jiraadhaan isiniin jaa. Yoo Rabbiin keenya fedhe gaafa biraa walitti deebinee bal'inaan nutu isinirraa bakka dha'inu hin qabnu. Waliin turre, waliin jirra, waliifis jirra. Jajjabaadhaa, nu jiraadhaa isiniin jenna. Biiznii ta'ala eessallee yoo jiraanne, teessoon qaamaan hangamis yoo ta'an fagaanne, keessaa walumaan jirra, yaadaan wajjin jirra. Rabbiin nasriidhaan bakka takka waliin nu haa qabatu. Qiyaamattis gaaddisa arshii jala nu haa kaayyatu. Naa jabaadhaan isiniin jedha. Hunda keessan, kan dhiiraa, kan dubartoota, barsiisota, barattoota, amiirotaa fi horeelee, Rabbiin isin biraa jiraatu. Bakka jirtanii kophaa isin gadi hin dhiisini. Warra ta'anis, deemanis, dhaabbatanis, ka'anis, rafanis, dammaqanis Rabbiin tiifateera. Rabbiin isin haa taasisu. Ijji asidaa, ijji budaa isin hin argini. Sifa Rabbii keessa nu tura isiniin jenna. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Lafataa. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ما شاء الله تبارك الله. Ustaaza keenya kabajamaaf jaalatamaa, munashida keenya, qabsaawaa amantii diinal islaamii fi qabsaawaa hawaasa muslimaa, Rabbi irraa haa jaalatu, umrii isaanii nu keessatti haa dheeressu. Rabbi gartee haftee umrii isaanii keessa barakaa nuuf haa kaayu. Obboleeyyan kiyyaa warri sagantaa tana qopheessitanii asitti gartee tiniin akka dhaamsa bareedaa kanaaf du'aa bareedduu tana harkan nu gootanis, hedduu takka galatoomaa, baay'ee isin jaalanna. Guddaa takka galatooma. Asumaanuu kuni dhaamsa keenya, galatooma, ulfaadhaa isinin jenna. Egaa ustaaza keenya Mu'aaz Sheekh Saadiq nama jedhu, ustaaz Maashaallaa cinatti argamanii beeytuu laata? Ni beeytani? Yoo hin beeynellee asumaan wal isin barsiisa inshaallah. Markaza Usmaan ibnu Affaan irraa qophii bareedduu qabnaa, guyyaa san nurraa hin hafinaa, kanneen ustaazotaa, kanneen barattootaa jechaa jiranii. Inshaallah abshiraa, hin hafnu, hin hafamuusi, waliin jirraa isinin jenna. Asumaanuu markazni keenyas eebba ajaa'ibaatiif waan qophaawaa jiruuf, guyyaa san akka ajaa'ibaatti gaa ustaaz Mu'aazii fi ustaaz Anasilleen, abbaan keenyallee nurraa hin hafanii, hin hafamuu jechaa jirra. Inshaallah isinilleen hin hafinaa jechumaaf isin yaadachiifne. Kanaaf obboleeyyan kiyya qaaliif gaarii namaa, silaa akka inni isin jaalatuun tokko tokkoon ol baatanii dubbiftanii isatti tola, isinilleen akkasii isinitti tola. Walaakin garuu sheeyni keenya yeroo hin qabanii, akkasuma gartee baay'ee mashkuulaas sanumaa fi inshaallah yoo Rabbi fedhe fuulduraaf isinii wajjin jirra, isinirraa bakka dheeynu hin qabnu jechaa jiranii, isinilleen kanumaan nuuf boonaa isinin jenna. Akkasani, maashaallah tabaarakallah. Mee ustaaz Mu'aaz, maal jettan? Marhaban. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya, ustaazan kiyya qaqqaalii, sheekan kiyya qaalii fi jaalatamoo namaa kan ta'an ustaaz Anas Muhammad isaaniin hangafe hundi keessan, akkasuma ustaaz Ali Ahmad, hundi keessanuu جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم isiniin ja'a. والله أطال الله عمركم وبارك في عملكم. Waa hunda keessatti ilmii teessan isinii haa dabalu, akkasuma beekumsa waan silaaniyyaa qabdan hunda Rabbi isinii haa kennuun ja'a. Wallaahi arra baay'een gammadee, ustaaz Ali.